Akka addunyaatti faalamiinsa qilleensaa rooga humna ibsaa jiru gara humna ibsaa haari'uunfamaatti jijjiiruuf addunyaan faalama qilleensaa irraa bilisa taate uumuuf hojjetamuutti argama. Biyyi teenya anniisaa haari'uunfama Afrikaa keessaa beekamtu fakkeenyaaf humna ibsaa bishaanirraa argamu tarminaala inarjii fi humna ibsaa soolaaraatiif haalan mijjattudha. Bulchiinsi Dirree Dawaatiis haala mijjaawaa anniisaa soolaaraatiif qabu fayyadamuu fi babal'isuudhaaf dargaggoota 50 takka qaama miidhamtoota dabalatee ji'oottan 8 dhaabbata Ardaa Itoophiyaa jaamuun leenji'aa turan iddoowwan hooggantoonni bulchiinsaa olaanoon argamanitti eebbifameeti jira. Sirna eebaa kanarratti argamuudhaan haasaa kan taasisan hoogganaan biiroo ogummaa hojii fi misooma teknoolojii obbo Roobeel Geetaachoo Dirree Dawaan humna ibsaa haaroomfamu soolaaraa mijjattu tahuu kaasuudhaan dargaggoota roga kanaan eebbifaman babal'insa humna soolaaraatiif gumaacha olaanaa kan qaban ta'us addeessaniiti jirani. Ani banii bakkul hulatti masarataa yunagaroochin kazii proojekti agintanaalle. Proojektii kana irraa waala marganne jirra jeetii yaada. Tokkoffaan TVS keessatti muuxannoo haarawaa argannee jirra. Inni lammaffaan hanqina ogummaa kanaan magaalaa irraa qabnu kan guunnuudha. Keessumattuu bulchiinsi Dirree Dawaa humna anniisaan haaroomfamuudhaan soolaaraan mijjatuudha. Dargaggoonni guyyaa kana leenjii fudhattan bu'aa olaanaa kan fiddaniidha. Daayireektarri sagantaa dhaabbata miti mootummaa Ardaa Itoophiyaa Zarihuun Awwaannoo dhaabbatichi waggoota 42 hojiilee misoomaa garaagaraa hojjechaa turus ibsaniiti jiran. Ardaa Itoophiyaa biyya Itoophiyaa keessatti laallufuutu 42 ammataati. Ardaa Itoophiyaan Itoophiyaa keessatti waggoota 42 hojiilee misoomaa garaagaraa naannolee Itoophiyaa adda addaa keessatti hojjechaa ture ammallee hojjechaati jira. Yeroo ammaa kana magaalaa Dirree Dawaa naannoo Oromiyaa, naannoo Soomaalee, naannoo Affaar, naannoo Gaambeellaa fi akkasumas naannoo Tigraay keessatti hojiilee kana hojjechuutti jira. Naannolee kanneen keessattis dhimmoota lubbuu namaa baraaruu beekumsaan akkasumas jireenya dargaggootaa guddisuu irratti hojiilee bal'aa hojjechaati jira. Adaraa Itoophiyaa keessa roga ogummaa barnoota ogummaatiin barattoota leenjisuu fi barsiisota leenjii garaagaraa laachuudhaan keessumattuu humna ibsaa irratti xiyyeeffannoo addaattiin kennee kan hojjetudha. Bulchiinsa Dirree Dawaattis guyyaa irraa barattoota 48 fi akkasumas qaama miidhamtoota 3 leenjii kenninee walumaa galatti barattoota 50 takka guyyaa kana eebbisnee dhaqqabsiisneeti jira. Dargaggoonni leenjii xumuranii eebbifaman beekumsaa fi ogummaa sirnaan argachuu dubbachuudhaan humna ifaa soolaaraa babal'isuuf kan tumsan ta'uudhaas ibsaniiti jiran. Ani guyyaa irraan tanaa soolaar siistamii inistaaleeshinii dhabee intanansiidhaan kolleejjii Itiyoo Poolitekniikii irraa dhaabbata Adaraa jedhamu wajjin. Leenjii tireeningii baatii 6 gidduu fudhannee haaraan tanaa inshaallaa fuula duratti ogummaa fudhanne kanaan hawaasni keenya akkuma beekamu naannoo baadiyyaatii fi magaalaallee haa ta'u hedduu anniisaa enerjii kanatti hedduu haajamaadha. Iddoo mamaraa ifaan hin jirre kellaa fayyaa haa ta'u buufata fayyaa haa ta'u mana barumsaa hedduun soolaar siistamii kana akkuma inistaal godhametti iddoo itti fayyadamiin akkanatti haa jiru jira. Isa kana deemnee ogummaa asirraa fudhanne kanaan. Hawaasa keenya akka tajaajilu jechuudha. Kan keelinsa Abdusalaamiin jaama asuma 02 qabalee irraa hin dhufee kan inni itti marraqame soolaar piivii inistaaleeshinii akkasumas waa hedduu ilaallee jira waa hedduu leenjinee jira. Innaa sanirratti waa hedduu dalaguudhaaf yaannee jira. Isaan keessa akka yaada tokkotti kan inni si kanu Oromiyaa kilirii irratti waa hedduu dalaguudhaaf yaadee sanii jimaa waan hojjetaniif jecha. Bishaan akka agarteetti maali jenereeteraan baafatan akkasumas benzila jenereeterri benzila waan fayyadamuuf jecha waa hedduu itti baasan kanaafuu soolaara hugguut akka dhaabanii yooniif fayyadaman gizee hedduudhaaf isaan fayyadaa jechuudha akkasumas tirikaas elektirikaas waan hin qabneef elektirika san galfatanii tiivii fi kana kana akka fayyadaman. Arsoo Abdullaa Naanjaama. Inni barannees soolaar piivii inistaaleeshiniidha. Soolaarri kun wanta bareedaa takka ifaa dhumii hin qabne takka. Kanaafuu amma baadiyyaa bakka ifaan hin dhayne jira. Kanarratti kana akka hojjennee inistaal goone isa kana fayyadamnu jira.